This song is dedicated to Hey! Salami!
Let's sing together. What did I say to me?
Gadaa namaa gale abbaatu qatti jabeeffatu beeka. Waltahaa wal jabeessaa tokko tahaa unity again unity tokko tahaa. Ammaan tana galaanaa gaaromsaa yookiin bullootitti aanaa akka namatti tura. Yeroo galatoomii guyyaa ta'e hayyee. Miidhagaamaanii jirtu. Jirtaati. Qamarri Yesuufii familii keessa nuuf kennaa. Miidiyaati okkee. Hayyee ammoo itti aansuudhaan garmaamu tola. Eenyuutti aanamu? Garmaamu tola jedhee tarkeessaaf faarsee bulloo jecha kan maqaasaa kaase. Garmaamu tola bullootutti aana hordoftoota. Garmaamu tola. Yoosan geetaawwan bullootutti aanamaan tana akka nama dhageeffadhaa yaamanii jira. Yaamanii jira bulloo yaamanii. Garmaamu tola jecha isin faana yeroo gaarii dabarsa. Mee akkamiin simattu? Wallee Yoosan Geetaawwan yeroo tajjii taphni nuuf simadhaa turtii gaarii qabaadhaa. Bulloo jechuun deemaan isaa mee waan inni jiru walumaan daawwanna. Waamamee jira dhufu jira bulloon dhufu jira waamanii jiranii beekaa dibaabeensa yaa dhiiroo maaluma jechuu deemu.
Geetahuun guddaa goonee galateeffannaa. Hamilee nuu kennaafi. Hayyee warra baanditiif hamilee nuu kenname hamilee nuu kennaa. Hayyee amma immoo baandiin daqiiqaa 20 boqonnaa fudhatu. Hangasitti DJ AB sirbaan nu bashannansiisaa DJ AB sirboota aadaa fi Galaanaa gaaromsaa yeroo deebi'u walitti waliin nu baarsaan waliin tura jechuudha. Isinis haga xumura isa amma sirbitan immoo yeroo galaanaa gaaromsaa deebi'u walitti deebinaa. Bishaan goldimeetti itti dhamdhamaa. Galaanaa gaaromsaa itti aanamma. Bishaan aantee keenya ta'e gaafa rakkinaa lammii keenya cinaa dhaabbachuudhaan kan beekamu bishaan goldimee asuma keessatti argattu jechuudha. Shana keessatti irratti dhugaa maaliif isaas ni qabbaneessa. Ammas turtii bakka amma gisee galaanaa gaaromsaa fi jaammoo yoo ta'e yeroo dhabu walitti